Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Wanni natti mul'atu Oromoon cahuudha, Oromoon injifachuudha, sabni kun moohachuudha. Kaayyoon keenya guddaa uummata kana. Maatii abbaan qabne, maatii haati callaan guddiftu taane jechaa jettee mucatti. Daaspooraan yoo karaa dhugaatiitti kan deebi'u taate biyya isaatiif utubaa ta'uu akka danda'u ragaan guddaan nuuf jechuudha. Maal keessa turte? Amma maal keessa jirta? Mootiin tokkuma baaba. Dhageessu mootiin tokko mootonni hedduu nu dabalatee mootota nuti mootiin keenya Abiyyi Ahmed. Hojii kiyya jedheetis kanan fudhadhu kana keessatti hubannoo namaa jijjiiru. Abbaan kiyyas qabsaa'aadha takkaa jalaan hafne asitti amma akkatti jiraannu namuu ni beeka. Gabbaanee waan hedduu ofirraa eegaa deemna biyyattii dhalanne keessatti jechuudha. Silaa Dr. Abiyyi Oromoo ta'uu baatee saba biraa warra dur biyya bulchee beeku ta'ee har'a taabota 45 ta'eetti itti waaqeffatama ture. Qabsuma kanatti fuufuu barbaadu. Aan waan investimentii hin barbaadu, dachees hin barbaadu, maallaqaas hin barbaadu.